Obboleeyyan jaalattuu jibbituu an assalaamu alaikum. Duraan dursee waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Warra salaamtana gaafattaniif, an Wallaggaadha. Wallaggaa guyyatti namni 300 fi ol dhumaa jiru. Wallaggaa guyyatti nama baay'een dhumaa jiru. An nama sani. An obboleeyyan sani duboo gartee nama dhumaa jiru, dhiigni kiyya isaanii addaa miti. Wallaggaan guyyatti nama 300 oli dhumaa jira. Akkamitti ilaalta? Guyyatti Wallaggaa keessatti nama baay'ee dhumaa jira. Obboleeyyan baay'ee dhabaa jira. An biyya keessatti hin argamu yeroo ammaa. An biyya Itoophiyaa jaan, biyya duboo gartee Itoophiyaa jaan tan namuutuu keessa cunqurfamaa jirtu keessatti hin argama. Abba fedhee sodaadhu. Har'a dhugaa dubbadhee haa du'u. Har'a dhugaa dubbadhee abba fedhe na haa ajjeesu. An dhugaaf hin qabsaa'u. Sobaaf hin qabsaa'u duboo gartee. Dhugaaf hin dhaabbadha. Sobaaf hin dhaabbadhu duboo gartee. Obboleessi keenya kan obboleessi kiyya kan garaa tokkoo, kan dhiiga tokkoo, kan Oromummaa waliin qabnu Wallagga dhumaa jira. Obboleessi kiyya kan dhiiga Oromummaa waliin qabnu Wallagga dhumaa jira. Biyyatti lammii nagayaa, lammii duboo gartee waan nyaatuuf waan dhugu hin qabne, lammii duboo gartee jireenyi itti ulfaatee, lammii duboo gartee jireenya kana barbaaduuf fiigaa jiru, guyyaa takkatti nama 300 olii dhume. Ani Wallaggaadha. Wallaggaan hin sagalee ta'a. Anis Jimma, Arsiidha. Bakka mara duboo gartee Oromoodha. Kan Wallagga dhumuuf, kan Wallagga rakkoon irra jiruuf, yeroo obboleessi kiyya achi dararamu anis nan rakkadha. Yeroo dhiigni isaa achi dhangala'u anis dhiiga kiyyaatu dhangala'a. Maaliif? Oromoodha. Yoo obboleessi kiyya achi salphate anis asii salphadha. An Oromoodha. Oromoo Wallaggaati. Obboleeyyan, haala duraan beeynu sanii ol, adeemsa duraanii beeynu san oli namni keenya dhumaa jira. Wallaggaa keessa guyyatti nama 300, nama 300 oliitu lubbuun isaa dabraa jira. Yaa mootummaa, yaa dhaaballee dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo, isin warra abbaa tokkooti, waltaa takkaa duboo lubbuu duboo gartee warra nagayaatiin, lubbuu duboo gartee hawaasa nagayaatiin daldaalaa ta'uu dhaabaa, duboo gartee lubbuu nama nagayaatiin duboo gartee roorroo dhaabaa. Obboleeyyan, an waan isirra beekeetii miti, dhaaba tokkorra illee hin beeku. An ilmoo daa'iba makluuqa amma baate duboo gartee ajjeecha obboleessa kiyyaatiif hin rakkadhe, ajjeecha haadha tiyyaa, armee tiyyaa tan qoraan baadhee duboo gartee Wallaggaa keessatti imalaa jirtu badii takka malee du'aa jirti. Badii takka malee eenyutu akkana godhu jira? Eenyutu duboo gartee nama kana, obboleeyyan keenya kana akkana guyyatti nama 300 ol fixu jira? Tun waan dhugaa jirtu jechuudha. Waan hin biyya keessa jiruuf of eegaatiin dubbadha. Ofis eegaa garuu dhugaa hanga jirtu baasuu yaala. Arraan tana dhugaa irratti duu carraa harkadheeti. Dhugaa qabadhee duudhaaf carraa harkadheeti. Kanaafuu dhugaa dubbadheetiin du'a yoo du'insa taates. Kanaaf obboleeyyan addunyaa mararra jirtan.